جاور محمد قرتي بغوما بغوما أورومو تاتي والله تقوفا ونين أن أبريشي قدو ونين أن في قمدو بغوما أورومو تكا انترفين نمني بر على نخو نتفاقاتي مراتو جرابر يا ربي مالو مجا أماري خوبا يا ربي مال جاجا أورومو خوبا يا ربي مال جاجت بلزكنان خوبا مال جاجت مارين كوبا ديرو جاور سومالين كوبا جاور مام معلومه جي افريكان غوتون انترفيسا اي غجرتي جي تكا انترفين مومچ منستيرا كانتي يغمتين بيتو تكا انترفين بريزيدانتي كتي بيتوكو كتي يغمتين بيتو موتو مومانو ادان جاور محمد جيچو انترفيتنا ناغلچي جيچو اوغوا اوغوا ولي كودو ويا ولي كودو ويا ولي كودون اكملي وامبري درو بري زغيلان akkatti gartee haqa namaa kana hoggaa adda baafnee himne oromoon qabsaa isaa jabaa isaatiifi nama gartee hayyuu isaa dhugaa isaa hoggaa akkana beeyte hayyuu san hayyooma isaatiin kabajjee waan inni jedhu dhaggeeffattee biyya ufiitillee gara nagaa ceetifti jechuudha akkatti hoggaa dhugaa gartee Jawaar Mohaammad kana gartee takka takka lafirraa hundirraa bakka dhoossaa turta illee gartee akkatti hoggaa wal baaftanii uummata oromoo kanaaf himtanii oromoon waan dhaggeeffatuu qabu akka dhaggeeffatuu fi na hoggana je'ee nama abdatuu qabu akka abdatuu qabu nama yaadachiifte jechuu hedduu galatoomi Jawaar Mohaammad ilaalchisee waan ajaa'ibaa dubbataa jira kana dura ni dhoksine garuu ammoo akkasii miti jechaa jira sheekaa buuta baga nagaan dhuftan kabajamtoota jaalatamtoo dhaggeeffattoota qe qophii gabaabaa kana dhaggeeffataa waliif dabarsaa turtiin waliin taa'isaas ni jenna itti dhiyaada Jawaar Mohaammad interview godhe awwanni na ajaa'ibsiise eebada Jawaar Mohaammad je'ee barbaadan يا خان أركو برباد خان أركا وجدو بدا خان دوبة فرومات را أركا تنجيبر شيك أبو تاتو كان يجيبر هاي أنك أجائبنا تهيب بي بي تهي نمال تو بوجي سيو انترفين جاورو غا دمباني بي بي في ورر أنجي تو كم بوها مال تو في ديورو هاي نمني انترفي غدو اندندو انترفي آسو اندندو جرو وهين الرابر ديجي بغا انترفي تهي جاور ماما ma ijji gamna duro bochi jani ani ajaibu manatte ajaibu jarahi nyamaltu qatti kollita tu qan fadda khay banki fi tanki arka gabna u jetteni fdadde u gi farse bulan kay sana sirra garte osunnu intervinu gadin behin osunnu garte namni dubate un jiratin garte waan ajaa'iba tahu ajaa'iba natti ajjeesee jechuu gurbaanidaan dhugumaan dandeettii qaba dhugumaan beekumsa qaba dhugumaan dhiibbaa fiduu danda'a dhugumaan gartee afrikaa miti addunyaa irrattuu dhiibbaa fiduu danda'a jechuu irrattiin murteessee jechuudha. Bari intarviin abiyyiitiis nu magarreemi intarviin isin dhufu jirti eeggadhaan hin jechuma tureemiti takka intarviin namni katti eegani jira. gaafii deebii namni akka Jawaar kanatti irraa shoora harkaa'e osoo hin gaduu hin dhiisin gaafii deebii osoo hin gaduu hin dhiifamin kun gartee manarraa himi sabaa sablammiin hundi kun faaruudhaan kun maaliin kun gartee wantiidhaan gartee akka dabaalee eeguu ture gaafii deebii Jawaar Mohaammad malee hin jirtu dhugaan isiniima Jawaar Mohaammad nama fageessee ilaaluu danda'u osoo gaafa inni mootummaa tanarra duulu mootummaan tun gaafas diigamte rabbi nu kasaare dandeettiin Jawaar Mohaammad illee hin mul'attu jechuudha amma namni hundi waan Jawaar juu itti dhufee jechuudha mootummaan kun hooggansaaf gayaa miti lakkii gayaa jennee dura dhaabbanne mootummaan kun biyya ceesisuu mi'ifiifuu ceehuu hin danda'u hooggansi. lakkii ifii ceehuu miti kunoo maaligaan irraa himi paarkii abiyyi ijaarratee keessa fiigu san hontootto hunda kaadiree isaa walitti qabateechi keessa fiiguu danda'a ifiifuu ceehuu ni danda'a akkasitti haanu ceesisuu jenneeti dura dhaabbachuu turree jechuudha. sigale mootummaan kun ifillee badeeti biyya tanallee balleessuu ta'a lakkiin balleessuu jennee dura dhaabbanne jechuudha. addunyaa guutuu afaan qabachiise garuu xiinxalli Jawaar warra noobelii kennirraa eegali hanga sheekka abbutaa haa gatii lubbuu hafaletti paartii tanaa hafaletti afaan nu qabachiise dhugaan afaan qaban dhugaan dubbatti
osoo gaafas diigamee nama addunyaan jaalattu nama sabaa sablammiin itti amante nama amaarri muusee jeen way nama dandeeyitii kanaa qabu nama noobel piraayisii addunyaa fudhate si gale kana jaawar mormee mootummaa oromoon irraa diige jenneerra laallaa jechu garuu itti dhuftanii nuun jee arra maal keessa jirra arra qe'ee takka keessa namni gabbee galuu ni danda'a dheengadda tulluu boolloon maaltu ta'e haleessa buraayyuun maaltu ta'e sulultan maaltu ta'e si gale kun hundi maali dadhabina gartee dadhabina hooggansaati hooggansa akka Abiyyii deeggarsa harkatee dhibbaa dhibbatti oromoon sabni guddaan kun ilma keenya jee harargeen aabaa'oo malee waa takka hin beekne tun sababa Abiyyitti Itoophiyaa fudhatte ilma keenya nyaannu jette si gale nuti adurree miti ilma keenya nyaannu jette hiriira nama hunda dura baate dura dhaabbattee wajji dhaabbattee addunyaa guutuu garsiifte si gale harkarra buuse waa xiinxala jaawar lafa kaa'e san guututti fide. Ya rabbi si gale waanuma jennu wallaalle waanuma jennu wallaalle hay tan jaawar dhufe arraas taate nutti tan jaawar deengadde je arraas taate nutti tan maarreen je arraas taate nutti baqqaa wohuma jarri duraan je'e lakkaa'u male si gale wohuma jaawar je'e lakkaa'u male wohuma jaawar je'eef booyuu male wohuma jaawar je'e gartee akka gartee kitaaba dur hadiisa hasaabonni lafa kaanii deemanitti wayi akkana je'e bare intarviwuusaa dhageeffachuu male carraa biroo dhabne garuu dandeeyitii jaawar rabbiin isallee jiraachiseeti rabbiin isallee jiraachiseeti dandeeyitii jaawar jaawar jechuun nama fagoo waa arku bar gaafa nuti maraannee qiyaamaan taatee huuyi jennee abbichuu. Abbichuu baa malaa jennee dachii dhiitu hin tahuu namni dura jee tana wayi wal kaanna hin tahuu hin tahuu namni jee jaawar maamma qofaa bara yaadattuu miyoo mendiratti an akkattiin bira taa'uu ture laal hin tahuu sheekkaa abnaan jee afaan isaatiin miidiyaa irratti osoo hin ta'in lafarratti hin tahuu dhiisinaan jee hin dhiisuun jeen eega isin maraattan gaaniis isinii wajjin maraadha jee biyya galeen wajjin maraatu seenee jechuudha. Hay namni tokko yoo uummata guutuu keessaa fayyaa qabaate bar walsumaa walii yoo sifaana maraate irra wayya malee yoo si keessaa hafe maraataan isa mo'isaa miti akkasitti eega kophaa naan biftan ga'an kophaa isin jalaa nafuu sheekkaa buta anis keetiin isin wajji gala jeessa kaasaqee jechuudha garuu waan inaan dhuunjuu tana ittuma dhuutee isanii afaanii baafatee nuunjuu ture bakka buna dhuunutti bakka teenyee hojii haasoinutti bakka wallaahi billaahi. Rabbi laa arraba kana amma malee nan dubbise takkaa jaawar afaan hin baafate yoo isin ittiin dhufin yoo isin ittiin dhufin numa jedha gaafa biyya galelle gaafa ajjirulle sigale itti dhufne gaa sigale itti dhufne garree jechuudha hoogganaa keenya abbaa malaa keenya mala isaa garree gaa nama isa jala dhiise nama isaa jecha gartee gatii kafale nama isaa jecha bultiin diigamne nama isaa jecha gartee sabaa sablammii keessaa bahe hidhaan hidhee cafaqee qaxxaree sigale irra deemuusaa garriga mee amma maal keessa jira warri kahiyyaa kunfaan warri gartee isaa jecha gatii kafalee sigale ambar osoo akkumaan dur qabsaa'u turetti itti fufee bararra kiingi bira. Waan ajaa tanaa ajaa nu dibee hawaasa keessaa nu baasee sigale. Sababa waan kanatti wanni kun milkaa'uu qabdi jenne akkas keessa turree jechuudha kana hunda walii qabatee arra mee laala waan bilziqinnaa faasoyna jettu maraattuu takka taasirraa wawwachu takka jala seedaa laalaame jaawar maammadii fi taayyee danda'a walitti oofti jechuudha jaawar maammadii fi taayyee danda'a ilmaan oromooti. Namni jara sanirra wal mormee yoo jira yoonii fi atiisaan dura dhaabbatte sirni kun sirna gartee miseensa isaatii kabajaan qabne sirna waa takka kabajaan qabne sirna gartee fireenni harkaa cite ta'uu asirra sii galte sirni tokko ogii fireenni harkaa cite wayi godha wayyaaneen duratti wayyaane irraa askaanu wayyaaneen duratti bar nama mararaa deeggaruu fuutee hidhaaniiti malee
نما مرارا ديغرو فوتي داني تيبل مرارا انتو تورت غافا فيرني ماخينا اركاچيتو مرارو ما يغلتيو مرارا هيدانكو بقلا هيدانكو ديغرتوت هيتي هيتي اركدو كوبيتي هي مرارو ما سينتي اما بلزقنا لال فيرني اركاچيتو لال فيرني اركاچيتو لال دورين را يغلتي متوتو ما يغلتي مسجيدو غبو يغلتي وان نمني في الرائق مسجيني قوبتي قبهي دوبتشو دي داني توفي اسين را قوبنا مسجيني مسجيد دي وخدي قمي مسجيد ورومو تي متي خاقروا قيت مار ورومو الدفلو يغلني يجو آجاني درو دابتني يجو اتانساني اباغدا جيسو يغلني يجو مي ونما نسين نقولين هادا في علمو مانا خيسا ولين قوبو يغلن ولين بوكسو يغلني يجو مخي موتو ما نوغي فريني اركاج اتوان قدو في وان ديسو الدباسي بيخون دندهو جيجو قانا هوند قانا سياسة وجروخانا مال جاور دروال لفقاي جيجو دقا بينا هوگن سا هوگن آجيجو مبر درو خابي نيسا توها تاوال سيجل اصوان النجي تاو خابي نيسا والا رب سيتي اصوان ابلو نجيه سيجاني تي ابلو سنيف آنگو يدابر ورخ الرأيونو في شمالي سبدي سا نجيه سيسي سيجان شمالي سا رسمي خيسا بكا بيجي رابطو شمالي سي جل رابطالا لا بقى اسي نقود اجي چوار كسي سابه اسي نتك ايسي اكانا نتشمالي سي جالا لولالا اكانا نتشمالي سي وجي دي ملالا سيجالي جي چو امتا تين آده چو في بكا اني رابطون تا شمالي سي جل رابطا اولو فا جل رابطا فكادو فا ورى غرتي ورومون غرتي مالتاو قبدي جي ما قرطو ميكا بوداف لغا ورى بني فتو قبنا خاجي اسان خانا وجد آبتا يجو خانا وند مالتو ولي قباتي مالتو تفيد دلبين هوگنسا خان جاور غافا وزون اسان وجين اگلين نتهمو ترسان عرر رفني دن ديتي اسا تنبيه خان تناتو اسا بوچي سا يجو إسان بوچي سا يجو جاور محمد ورى إسا ديگرو چالا ورى لبو إسا خدن چالا ورى إسا ورى إسا مرم ورى إسا درو دابتوتو دن ديتي إسا بيخ تناف بوهن تناف مراتا واحد دنوار كافة چاسوتا ودروانوار كافة چاتي هنگو مفة چاتي خناو جنازانو رسلا تيتي خرا گرتي وانتي نوگي گي سوتا جانيتي مراچو جراني جيچو مراچو جراني جيچو سو تجاور رغمان نما دنديتي قبو نما رغواتي نمني رغواتي انترفيني ساكتتي اقمتي ارومو ما تهيمالي ارومو خيسا تهيمالي سلاخون قرتي خانوما جلا ديمني خوصا خوصا سينا قدتني خوصا هيوتا قدتني الروابرتني اكسي هوق قنوف حالم الجيساني في رغوان زيما وانا الرا ارومو كيسي جرتون وانا را انا في اتلين بو جروتن وانا را تاية دندات تهيدا تاوتن جاور محمد اصون موتو من كن قابتي قجلا مقفا بيسام بلچن اصون ابيجي مومتش منستيراتي متي لكومبر تاكا پرزدانتي پارتي بدارينان تهين دوبا چوتره يو اني تهيوانا کنائزين ان اي دون نو ان او گيو گي خوباتي يتايتين کنفيستا هاو نمني توكو كمي تيف دورة تاهي وانا كانا لفنكي ونسون اكو مجاور جيتي زلتلي خرو مجاور رديم رديم جرابر مي خرا توكو خرا رامك انايم خرو مجاور جي رديم جرابر اكو تكنا تاييتي يرو تكتك خنفيس تاهي خنفيس تاهي سو اسا دقهود ابون رومو اسا دقهود ابون كينيا الرغتي خانا نقفل چيز جرابر هايو تخينيا خان هدتي هدتي نتان دواتي كابريتي كابيني بربدايسون اكامي ديبا مي ار سبا سبلا مي كيسا نمني ريبالو لانك ابني منك اوين انجراني يردي سيقالي منك اوين انجراني يردي انجرتو يجو خنون ديمالي تردبين بلچين سادي يجو اوين سلاموتو ما هرك جراتو قبدي تا امت هرك جرتو ريجيستر تاتي بيكمو قبدي يجو اما امريكا تنمنو اندي قوي قب گرو ريجيستر قراني بيكم دي قوي يقول يوت
amatatti baati mu baati lama lamattiin seera dhayitee gartee bakkatti deemtuu jira rasaasa hangaati qabdu beeka yoo dhooyitee jiraatte eessa dhooyite janiiti hanga rasaasa san bakkatti dhooyite himtutti si gale siin kennanii jechuu qawwee qawwee san siin kennanii jechuu saniifu jaawar quudduu fi danda'u qabna nama haasoyin isaatu gartee nama hunda rooraasu jiru tahu quudduu fi qabna jechuudha. Itti aansuudhaan break news tajjattu tana tajaawar ala dabooda irraa haasoyina hoggee interviyuu isaa garree booda irraa haasoyina garuu oromoon wanni godhuu qabdu jabeeffachuu qabdi. Deengadda hayyootaaf waamicha goone hayyoonni oromoo lafaa haa'aa jiranii uummanniinis qopheessu. Oromoon waan qabsaa'eef beekuu qaba jechuudha. Beekuu qaba. Tana haala yeroo keessatti itti dhufa. Ta break news'iidha. Oduu keessooti. Mootummaan amma mootummaan Amaaraa fi Oromoo waliin naquuf qophaa'u jira jechuudha. Uummanni Oromoo dammaquu qabda. Uummanni Oromoo dammaqi. Wanni nan siinjuu waan arra gartee wanta godhu amma oduun jirtu Daani'eel Kibrat faan ari'amee jira jenna. Daani'eel Kibrat ari'amee jiraa jenna. Daani'eel Kibrat yoo ari'ee injifannoo guddoodha beekadha. Injifannoo guddoodha. Garuu tana sababeeffataniiti Amaaraa fi Oromoo waliin naquu yaa'an jenna. Tana sababeeffatanii Amaaraa fi Oromoo waliin naquuf ajandaan qophaa'u jira. Lolli lola Amaaraa fi Oromoo ta'u deema. Oromoon bilziqinna irraa maaliin harkadhe jee takka takkaan lakkaa'ee lafa kaayyachuu qabaa jechuudha. Maal harkate? Irricha Finfinnee godhe irricha Finfinnee hooyi hooyidha. Yoo sirni biroo dhufee qabate seeraan hin deebifne waanis Oromoo waan seeraan qabne takkan fudhatin. Irrichi gartee yoo Finfinnee kan godhamu taate paarlamaa biyyattiitiin lallabame guyyaan murtaa'ee kalaandara biyyarra jiraachuu qaba. Mootummaan kun yoo dhugaan mootummaa Oromooti kan jettan taate akkasitti deebisuu qaba malee hoottaa Finfinnee godhaa, hoottaa Amaarree godhaa afeerraa isaatiin. Gaafa immoo innichi irraa kutee namni si afeeru hin jirre heera waan ittiin qabneef jecha haa dhufu si afeeruu dhabuuf haa malchiisa. Wanni inni godhe hin jirtu jechuudha. Uummanni Oromoo sirna kanarraa wanni inni harkate hin jirtu. Caccabuu nuti sirna kana wanni gatii jala kafalleef Oromootu waarraa harka taa'e malee waan takka nuti sirna kanarraa waa barbaanneeti miti. Garuu eega sirni kun waan katabee fi wanni inni katabee fi bakki inni oolu wal adda ta'uu nuu galte jalaa gara gallee jechuudha. Kan qabsoofnuuf saba waan taateef. Kan qabsoofnuuf garaa keenya waan hin ta'iniif saba keenya waan taateef jalaa gara gallee jechuudha. Ni gahaa jennee jalaa gara gallee jechuudha. Saniifu sabni keenya dammaqinaan Amaaraa fi nuti. Si galee? Amaaraannaa Oromoo we are sister and brother. Wandimmeeno Oromoo hin dhamaara wandimmeeno we don't have to fight each other. So saniifu uummanni keenya if eeggachuu qabdan if eeggachuu qabdan nuti diinni keenya Oromoo fi Amaarri miskiin akka keenya dachii qotatu. Waa takka wanni gartee Oromoon kan qabsaa'eef sirna bilisoomsuufi malee si galee? Oromoon kan qabsaa'eef sirna bilisoomsuufi malee? Nama muummicha ministeeraa godhu, nama pirezidaantii godhu, nama kaantibaa Finfinnee godhu saniifii miti. Nama jeneraala godhu miti. Namicha caccabaa Oromoo jedhan kan jeneraala kanafaa si galee? Kanafaa jeneraala godhuufii miti. Kunoo ammaa dhufee Abiy muummicha ministeeraa ta'e sirna kana yoon jijji sirni yoon bilisoomin Oromoo waa takka wanni isiin harkattu hin jirtu. Sirna kana bilisoomsina jennee itti seenne nuti hundi. Wanni bilziqinna seenne. Sirni sirna bilisoomuu miti. Warra sirnaan bilisoomsa jiru warra dhugaa Oromootiin dubbadda jiru warra Oromoofiin qabsaa'a jiru kun hojiila guuraa jiran. Taayyee danda'aa hadheen gadda eenyu ol gatii sirna kanaa kafale. Taayyee danda'aa eenyu ol gatii sirna kana gartee lubbuu tanatti kenne. Nama hundaan jibbame. Kaadiree keessaatii fi alaatiin jibbame. Yoo taayyee asiin gakkute jiran kana rabbi isaa dabarsu sirna kanaa jecha akkana ta'e arra maqaa shanee irra maxxansanii maqaa shaneetiin himatan hanga sirni kun wasaha laala. Taayyee haa himatanii
تايا كافي دمغوداني إلمان تايا لياسا غرجة بنسر نغانا لاليكا نما إساجة جاتي خفالي نما سر نغانا وجد أبتي نما سر نغانا قطابي لفه دويدة سر نغانا باق بون قن جانين كان سيغالي نما كانا توري إلمان إسادر رغفاج آسيجي واتك كان جنيني مالي جيش غفاج آسيجي لالي آنغور رابو إن جنيني ها أرارم نو لولو دتلبني نو غا ها سيغالي جرر سياسة في لولانيس لفررتيس نو انجفتي جرا نو غا ها هنگا فيخان أرارا نايف برار رو جين هنگا نو مكوفا جيه جيه سيغالي أكا من نوغوسا يلا أنغانا دوبتا أكا من نوغوسا أنكنا جيتا أكا من نوغوسا أينو سي هاي يميتي نوغوسا أنكنا جيتا جانيتي فوداني هدان نكاني إلماني سادر ردر بني ورمونا عجرات تغرو إلمان تايين بيلوني هنگي سن تاتن هنگي سن جيسن واني سن تاتن أد أمتا غرسي سوفي اتنيفة ممالي إلمان تايي ايا فدان سمير رك جراچ سودن دي سورو يله اسينغرو مالي وري غرتي سرنا خنه تجاجلو جرتوس افيلالي وري سرنا خنه تجاجلو جرتوس افيلالي مي سرنا ما خنر رانمني نغاج نمني گمچوك ابو اسابو نمني توك انگندالزم رادو بچو تجرو وأنا أقول لك أن أنا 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 قسمي دي سرنا أماراتي مالي سرنا أمارا هوغنتوني أمارا ديرساني مالي أمتا أماراتي متي أمتا أمارا نوتي وجنياني وجدويني أولاتاني وجبراني سيغالي يو خرار بكنتاني نود أبتو أركا ماسر أبت تجيسي اللولو مني أمارا خفير خيتي خون سيغالي أكا ستي غلطي شوصا اللايفي وجنك أباچات الرجج واني نوتي غرتي سرنا خناجي چا أمارا ردولوف وني غرتي جولين تينيا امار امار ردوتي نمني هينيا غتي خفلو فينجرو جيجو يغل فينجرو جيجو